Umriin tee meeqa? Diidam. Gaafa biyya hin dhalle gaafa biyya jirtu. No. Oh, jaalallee kan hojii hagamta akka jiraatte. Jaalallee osoo hin taane ani karaa hawaashii gadii kana waan hin ta'eef jaarsa jaama fireendii waliin hin jiraatamu ni beektaa? Aha. Jaarsa Haaya. waa xiqquma hin jira. Haguma amata takka. Amatuma takka jiraattetuma deemtee jechuudha. Okay. Raajii kana maal galchite? Boo saala Aha, aha, ibsaa. kam nagaa? Nashaaxaa boos. Fayya. Duuba amma jaalallee akkam barbaadda? Bana dhumee birooti. Okay, afi. Amma amma haa jaalalummaa haa bareeduman barbaade haa kanuma akka namaa. Ka eessa jiru? Ayi biyya fadhe jiraatullee. Biyya fadhee maal goota ree? Biyya fadhee jiraatuun faayidaa isaa maal si qaba? Riyaa jiru yoo barbaanne hoo? Riyaa Suudi Madiinaa yoo jiraate hoo? Ijoolluma achi keessaa tana yoo barbaanne wayyu maal si godha maka biyya feete jiraate maal si godha? Biran dhaqaree. Biran dhaqaa. Ka biyya amma fakkeenyaaf ka biyya faranjii jiru kun biyya faranjii nama geessuun ni ulfaatti takka ji. Namni biyya faranjii jira jedhu Huh? Ni dhufa ree biyya ana geessuu irra dhabee fi dhufuu dadhabaa. Okay, yeah. Fedhu Itoophiyaallee jiraatee fedhu Suudii jiraatee fedhu bakka fedhe jiraatu. Maftii Okay. isaati. Okay, dhaggeeffadha amma namni dura ibsa abbaa jaalalaa jee barreessite keessafuu ijoolleen riyaadii fi wanni carraa dhala miyyoo kakachiisee jira akka jaalallee hin qabne akka jaarsa hin qabne jechuudha. Isinii galee akka dhugatti warri barachuu barbaaddanii Akkuma dhuftaniin viidiyoo banattanii oliin isin galchaa oliin isin galchaa hoggan isin galche dura ibsa abbaa jaalalaa jaa barreessaa dura mana foloo godhaa taap taap godhaa mana foloo godhaati taap taap godhaa san boodan hoggan ol isin galche viidiyoo banaa nama ibsa abbaa jaalalaa jee barreessu hunda ol galche. Maasha Allah karaa jiin galcha kun meeshaa akkam. Eh? Jetteemi? Haraajiin galche kun meeshaa wallaahi lazim. Salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Viidiyoo mana dhaabsa ati. Ibsa. Oh. Takamsaa tiisaa viidiyoo mana dhaa taa akka mana dhaa. Laama banadha gadin buusa immoo warra viidiyoo manatti mara gandarraa buusa. Ka dukkana keessa jirtu maal dukkana keessaa gootan? Boona dhaga'iga. Booj dhama. Haasaan Oo jaartiin mataa keessa na dha'e Oromoon sagalee naa ta'a kaa mataa nama na dhukkubuu jira gargaarsa naa guura. Ati ka jaartii mataa keessa dhootte sanii kootu sanii hin gabaabduu sitti fuudha kootu sun sirra dheeratte kootu tasin qixaa sitti fuudha. Biraa naa laali. Bana duree viidiyoo. Biraa naan banu kaa fooloon kiyya kuma tokko. Oromiyaa kiyyaa numa jirtaa biroo kiyya. Hiikin aan jaan jaartii maana Ibsa. keessa. Tana hiike tun siin taatu sitti taphatte akka ijoolletti. Ibsaa dhugaa ta'e hiikaa taa'e. Yoo hiikes mara rakkisa dhufeeti. Ibsaa akkam nagaa Nagaa fayyaadha. jirta? Jirra wallaahi. Aboo namni viidiyoon banate kana irraa gabbuusaa jara keenya rabbuma isin uumu sodaadhati. Gad. Okay. Yaa jiruu maarree kajoo kana gabbuusaa. Tolo. Welcome welcome Sadduy. Nama tokko ol galcha. Awoo Oromiyaan numa jirra wallaahi Oromiyaan. Si yaadne bar yaadamte yaadamte. Yaadamte. Aboo banadhaa viidiyoo. Yaa jiruu kajoo kana maaliif itti dhiiftan si ammayyoo? Maal itti dhiiftan kana? Kana maa gad hin buufne? Warra cufatu kana gabbuusaa. Gabbuusaa warra cufatu sin tolluufi. Yaa Rabbii kiyya ummata. Harkannaan kajoo kun dhiira moo dhalaadha yaa Rabbii kiyya. Oromiyaa. Qo'amee nama dubbifama akka. Yaa boo ibsisha. Akkami nagaa? Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Odeessi maali jirtanoo? Nagumatti irra wallaa numa jirtaa? Ni banne boo addaan banne yaa obboleessoo hancabbii dhukkee nurraa kaasutti jira arra waa qabbanaa miti. Qabbanti yaa hedduu isin bira baradoo fi wanni. Makiinattiin gaaza naqadha jeetiin gurra firraa cabsee ol seene. Haguma irraa gabbuutan sanuu jee. Haguma irraa gabbuutti wallaahi bar waa qabbanaa miti an qabbana akkanaa subhaanallah. Meeqa seenee mana gatiif? I think zero degree jiraachuun oolu har'aan tana Columbus keessaan jira Ohioodha. Okay. Inuu wayyaadha zeeroo digirii yoo ta'e bara as gize garii zeeroo negatiiva sadiifaa ta'a bara shanfaa nuti ta'a bara. Yaaboo as waa akkasii maybe Minnesotaan tun amma akkas ta'uun ooltu karaa Minnesotaatiin amma wayi Pennsylvania eda makiinaa kaasuun dadhabe ka'uu dide makiinaa innaa qabbanarraa. Baatanis irraa ajjeesa gize garii akkasitti bakka isaan wanni. Laa hawla walaa quwwata. Amrii akkanaa takkaa agarre yaa obboleesso. Nuti gaa nu biran qabbanaa'u beeyte. Hin qabbanawee zeeroo. Barana wintara oofeen rabbiin dalagaadhaaf as na fide malee karaa keenya rooba heddummaata amma siyaatil akka malee rooba qabdi. Okay. As Akka biraa hojii eegalte gaasilaa. Hojii eegale alhamdulillah fayyami yaa boo bar rabbii galanni haa gahu fayyama waa takka naas hin dhukkubu naas hin iita'u. Maashaallah maashaallah. Jabaadhuun Fayyama. jabaadhuun badinii. Hin baduuti deemaa shaashin bajaa jala kanaan taa'ee isin laalaati. Okay. yeah. Jiraadhaa boo isin hundinuu dhiifama obboleeyyan. Abshir abshir. Bultii eegalle amma bultii jaaruutti irraa. Aboo kaa abdii piis kajoo kun abdii piis. Nama viidiyoon bananne kana maan irraa gad hin buufne si. Abdii piis. Lubu. Nama keessaa sii ta'e mee kamsii gaafanna mee siif hin bal'isaa qofa. Bakka nama lama nasiiba keeti nasiiba keetu akkas godhe. Boo eessa jiraattate? Anaa lafa itti gubaa qeqes. Na biraa dukkana gaa'ee ibsa. Abshir abshir. Akkana yoon ta'e Boo yaa rabbii kiyya. Boo eessa jiraattati warreessati? Ibsaan baadiyyaa keessaan bishaan obaasu jira. Simbaanu kan hin bal'ise kun hin dubbatu qoy. Sadduyya kan jedhu hin dubbattu qoy. Nabaan inni ibsa. saayilantii haasa'u jiraate. Aboo muutira haadhotu si ammatti caraan ta'e goge. Ee Itoophiyaan jiraadha. Itoophiyaa. Maasha Allah. Ah, Kun abbaa qabeenyaa fakkaata. Akkamatti ogolaale furdaadha. Wallahi lazim. Haaya. Agartee mi kan? Lubbuu agartee jirtaa mi? Ee. Okay. Itoophiyaa keessa eessa jiraatta? Qoy mee. Adaamaa. Adaamaa. Okay. As macinaa laakii natti fakkaata namni kun. Haaya. Saala. Akkami nagaa? Fayyaadha maali jirta? Nagaa rabbiiti. Eessa jiraata jiru? Itoophiyaa. Itoophiyaa. Nama fira biyya alaa- nama fira biyya alaati qabu fakkaata. Nama diyaaspooraa nyaatu fakkaata baay'ee mucaa kun. Fira biyya alaati qabdaami? Aan qabu. Boo eessa jiraatan? Kame? Dubaay. Hagam takka gara eegte? Waggaa takka. Inshaallah. Haarawa yaa qalamni biyya irraa hin baane. Really. Gara shaadaa? Oye, Maashaallah. Assalaamu alaikum. waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa baga dhufte yaa gara shaadaa dhalaan qullaa yaa eegalte miidiyaa kana gubbaa eessa jirtan isin? Osuma jirra akkam Eessa jirta amma jiru? Harargeen jira. Biyyuma jirta? Ee biyyaan jira. Maashaallah maashaallah maashaallah. Laalaa jirta kaa si malee. Miidhagaa. Muutiraa kaafadhu. Kun mirqaanee dhufe fakkaatti muutira kaatee haasa. Muutiraa kaafadhu. Muutirraa kaafadhu sagalee. I'm wanted to get out from your host, bro. Kun barsiisaa yuunivarsiitii dhaggeeffadhu. Akkumatti ulaalee beeke. Eessa jiraatte biroo? Ilma haadharaa ammaan tanatti amma Ingiliffaan irratti barachuu dhufte moo? Eh? Get out of health. Amma oduu si arrabse amma naa si arrabse moo siif hin arrabse? Ingiliffaan si arrabsu? Ingiliffaan si arrabsu? Sulaa namni sun inni sun ta'ee jira wallaahi laziim. Si galee? Ani bakka gadin bu'aa bakka maarree na ta'ee jira jeetis Ingiliffaadhaan xiqqasho Ingiliffaa Itoophiyaa tokkotti haasa'an Ingiliffaa Itoophiyaa kun naan galu dhaggeeffadhu. Eh? Inni sun ta'ee jira silaa yaa'u. Allah. Yaa'u biroo taatee kottu. Taatee rabbiin si qabne kottu. Kana yoo maal ati qaalichi si duuba maal fidatte kun? Eenyu bal'ise si kana? Yaaduma dhufee taa'e kun aboo. Yaaduma dhufee taa'e kun. Yaa. Bara nama rakkanne wallah. Waan Hi hi. How are you bro? Say how are you? How are you? I'm good. You are you? I'm good, I'm good. Where are you from? Where are you from? Sir? I'm from Nepal. Libaan ijaase. Mee miyyoon haa dhuftuu qoy isinin bal'isa warra carraan argatini. Muutira haadhu bakka muutira haadhu. Sagaleen ta'e nama rabbashti. Muutira haadhu dhiise. Miyyoon haa dhuftu haga miyyoon dhuftutti. Rooba hospitaala dhufteeti rabbii sun sodaadhuti maal akka ciifta. Si dhukkubaa? Qabbanaa jira hin jenne sitti nuun yeroodha. Duba gargaarsatti hin jirru bar laalamuu dhufte rabbii sun sodaadhu laalamuu kan dhufte immoo mana hakimaatii miti jaalalaaf laalamuu dhufte babbareeddee mul'atuu qabda malee. Mee ol keessi garsiisu. Ol jira rabbii sun sodaadhu akkatti akka nama waan gargaarsatti jiru hin fakkeessin warra tiktok amma gargaarsa jira jeef deema. Ayyee ciqilfadheetiin ta'a kun amma kanatti. Eegaa bar rabbii Yoon isii eega. Akkuma tokko kaameraanis nan garsiisu yoon ta'e. Boo'us akka ati kuulii dibattee dhufte hunda hin argine. Wallah maashaallah. Kuulii dibattee dhufte si? Eegaa.